من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Suuraan tuni suuratul A'raaf jedhamti jechuudha. Suuraa A'raaf jechuun waa'ee jogola yookiinis gaara jannataa fi azaaba jidduu jiru jechuudha. Girdoo san dubbatti gaa'eeti. Alif laam miim sood. Hayyee harfii sadii harfii afur tan rabbiin eegalee ni jayya. Harfii afur imma alifii fi laamii fi miimii fi saadi jechuudha. Allahu a'lamu bimuraadii bidaalika jechumma. Harfoota afran kanatti waan fedhe rabbumaa beeka hiikaa siidha isa malee namni beeku hin jiru yaa. Kitaabun jechuun quraanni kuni kitaabun kitaaba yaa. Kitaabuni khabarun limubtada'in ma'zuufin jennaani jechuudha. Haadhaa quraanni kuni kitaabun hayyee kitaaba unzila ilayka gara keetitti buufame yaa. Falaa yakun jechuun hin ta'inii fi sadrika qoma tee keeysatti hin ta'in harajun minhu jechuun isarraa rakkinni hin ta'in jechuudha. Cinqiin qoma tee keeysan dhufin quraana kanaaf bakka if keeysun dhabiyya. Maaliif jecha buufne jennaan litunzira bihi akka quraana kanaan sodaachiftuuf. Hayyee kaafirtoota azaabaan akka sodaachiftuuf jecha buufne. Wa zikraa jechuun akka yaadachiiftuuf immaasiitii lilmu'miniin ummata mu'mintoota akka yaadachiiftuufi jayya. Yookiin wa zikraa jechuun akka gorsituufi lilmu'miniina jechuun ummata mu'mintoota akka gorsituuf jecha buufne jayya. Hayyee ittabi'uu jechuun deemaa isin yaa muslimtoota. Maa unzila ilaykum waan gara keeysani buufame jala deemaa min rabbikum rabbi keeysanirraa waan gara keeysani buufame jala deemaadha. Walaa tattabi'uu hin deeminaa min duunii quraana kana achitti awliyaa jechuun wantoota gabbartan jalan deeminaadha. Yookiin awliyaa jechuun jaalalloo biraa godhattanii jalan deeminaa jemma. Qaliilan maa tadhakkaruun Qaliilan jechuun xiqqollee maa tadhakkaruuna jechuun san gorfamtanii isin jee. Xiqqollee wanni namni isinitti himu isinitti hin gortuu jemma Rabbiin. Qaliilan maa tadhakkaruun jechuun gorfamuun keeysan woma xiqqo. Qaliilan maa tadhakkaruuna jechuun isinirraa warri gorfamuu woma xiqqo qofaa jechuudhaas ni dandeenya. Ittabi'uu deemaa maa unzila ilaykum je waan gara keeysani buufame jala deemaa min rabbikum rabbirraa waan isinirra buufame jala deemaa walaa tattabi'uu hin deeminaa min duunii quraana kanaa achitti awliyaa'a jechuun wantoota biraa jaalalloo godhattanii jalan deeminaa awliyaa'a jechuun taabota jalan deeminaadha qaliilan maa tadhakkaruun jechuun sa xiqqolleen gorfamtanii isin Odoo Qur'aanni isinitti himamuu waan biraa jala yoo deemtan xiqqollee hin gorfamtanii jemma Rabbiin. Warri Qur'aana Jibriili fide jiru bar duraanuu karaarraa maqeetuma gara biraa deemu jira malee wanni isaan qabatan bakku innahu laqawlu rasuulin kariim jechuu malee maaltu jirame kun imma laqawlu rasuulin qawlii kana rasuula sanitti idaafaa godhuun siraaxa alladiina an'amta alayhim akkuma jenne sanii siraaxa alladiina siraaxaa fuudheeti eenyutti idaafaa godhe alladiina an'amta alayhim warra isaaniif gootee kutte jechuudha karaa ambiyoota ogaa jiru karaa san ambiyoonni karaan goone jechuudha eessarraa dhufe malee Rabbuma irraa dhufe jechuudha. Warra karaa san hordofu isaan taanaanuma siraaxa alladhiina an'amta alayhim jeen Rabbiin. Kanaas akkasumatti maasis laqoolu rasuulin kariimini eenyuu fidee gubbaarraa inni ka fidee ergamaa qaraayisu taanaanuma laqoolu rasuulin jeen. Isaaf fidee sheyxaanni Rabbiirraa fiduu hin dandayu. Jinniin fiduu hin dandeeysu. Shayaaxiinni karaa kanatti waan biraa takkallee itti makuu hin dandeeysu. Zii quwwatin jaa inni nu bakka sanitti. Zii quwwatin inda zil arshi makiin jaa mee hoggaa isa dubbatu Jibriil humna qabaa Waan shayaaxiinni karatti harkaa fuutee quraanatti waan biraa idaatuu miti jechuu. Saniifuu sanii isumaatiitu Rabbirraa fidee jechuufi Jibriilitti idaafaa godhe malee isaatiitu ibbiraa kaafatee dubbate jechuu miti. Hayyee wakam jechuun baay'eedha. Min qariyatin jechuun warri biyyaa hedduu jira. Alaknaa tan isii balleeysine. Fajaaha jechuun tan isiidhatti dhufe hedduu jira. Baasunaa jechuun azaabni keenya. Hayyee bayaatan jechuun halkan tahinna halkan kan itti dhufe jechuudha. Beeytuutaan maali bultii halkaniiti jechuun magaa. Saniifuu yoo isa kana jala deemuu baattan akkuma ummata saniiti isin goonaa jechuuf Rabbiin amma tana fideya. Wakam jechuun baay'eedha. Min qariyatin jechuun gandummaanuu baay'eedha. Haala kanaa tan isii balleeysine. Fajaa jechuun tan isiidhatti dhufe. Amma akkaataatti halaake san Rabbiin adda baasee nuu hime jechuudha. Baasunaa azaabni keenya bayaatan jechuun halkan tanitti dhufe. Oohum qaa'iluun jechuun yookiin haala isaan qeeyluulaa rafanitti. Qeeyluulaa jechuun hirriba guyyaadhaatiin qeeyluulaa jedhan jechuudha. Afaan keenyatti maal jedhamame inni? Qeeyluuluma beekna malee arabootumaa beeka malee namni keenya waa hirribatti hin jiru ta'e wallee gisee san. Hin jiruumi? Oohum qaa'iluun jechuun takka haala isaan guyyaa rafanitti haala isaanii guyyatti guyyaa shilimjaanii jiranitti. Famaa kaana jechuun waan taane jee magaa Rabbiyya. Da'waahum jechuun waywaata isaanii waan taane jee walitti akka illeeni. Da'waahum jechuun waywaata isaanii waan taane izjaa'um hoggaa isaanii dhufu sayya baasunaa azaabni keenya illaa an qaaluu jechuu malee. Innaa kunnaa zaalimiin annumaatiitu lubbuu teenya miidhe jechuu malee. Waywaanni isaanii tanuma qofa jechuudha. Waan biraatiin sheenaa achumarraa eegalanii jechuun magaa isaan. Famaa kaana jechuun hin taane da'waahum jechuun waywaata isaanii waan taane izyaa'um hoggaa isaanii dhufusanii baasunaa azaabni keenya hoggaatti dhufe sayya. Illaan qaaluu jechuu malee hin taane firraa deebisuu hin dandeenye. Innaa kunnaa zaalimiin annumaatiitu if miidhe jechuu malee hin taane waywaanni isaanii. Da'waa jechi waywaata jenne yookiin da'waa jechi qawlahum jechuu ta'a jechuudha. Jecha isaanii waan taane wanni biraa maal jechuu malee innaa kunnaa zaalimiin annumaatiitu if miidhoo ta'e. Falanasaalanna jechuun wallaahi ni gaafanna. Ayyuwaa sunummaanuu wooma kana if keessaa qabdi maasiisi. Odoo deebiin takka nuu taate jechuun eega aakhira kutan booda sun sanjaanii waywaachuun isaanii hogguma takka addunyaan nu deebisii jechuun eegachi kutani. Yeroo immoo du'a jiran san waywaanni isaanii maali kanuma qofa jechuudha. Isummaanuu waywaannummaanuu isteeppi isteeppiin deema jechuudha. Yeroo sanitti numaa balleessee badii isaanii asumarraa masakkaraa deemanii. Falanasaalanna jechuun wallaahi ni gaafanna. Alladhiina ursila ilayhim warra gara isaaniitti ergamuun godhame san ni gaafanna. Alladhiinaan ummata baana jechuudha. Falanasaalanna wallaahi ni gaafanna. Alladhiina ursila ilayhim yaa ummatatti ergamuun godhame san ni gaafanna. Walanasaalanna jechuun wallaahi ni gaafanna almursaliin. Ergamtoota keenya sanis ni gaafanna. Gaafiin jara lachuurraa hunaftuu. Falanaqussanna jechuun ni himna. Alayhim jechuun isaanitti ni himna nuti. Bicilmin jechuun beekumsaan itti himna duraanuu quba qabnaa jemma Rabbiin. Wamaa kunnaa ghaa'ibiina jechuun nuti isaanirraa fagoo hin taane. Ergamtootaa fi uummatarraayis fagoo miti. Nuti bira jirra. Kanuma beeynu beekaa gaafanna jechuudha. Achi booda immoo akkaataa isaan irra turan sanitti himna. Walwaznu jechuun madaalli yooma idin guyyaa sani. Alhaqqu jechuun sirruma. Wanni takka miidhaan hin jirtu jechuudha. Madaalli guyyaa sanii alhaqqu jechuun haquma jayya. Maaltu madaalama dhiiroo mee gaafa san? Isaaniin madaalama moo hojii isaaniin madaalama? Warri hojii isaaniin madaalama jees ni jira. Gariin ammoo ka isaanumaatiitu madaalama jees ni jira. Maalirra dhaabbataniiti hadiisumaa fi ayata quraanaa waan san ka dubbaturra dhaabbataniiti jechuudha. Amma fakkeenyaaf hojiin isaanii yoo madaalamtu hojiin reemee zaatan qabdu kami madaalamuu dandeessi san Rabbiin zaatatti godhuu ni dandaya. Isaan yoo taate isaan zaata qabanii falaa nuqiimu lahum yawmal qiyaamati waznaa ja'a gariimma. Isaaniif inumaa madaalumaa lafa gad hin dhaabnuu ja'a. Warra kufrii malee waan biraan hojjetiniif warra shirkii irra du'eef madaalli gad dhaabamu hin jiru. Madaalli kan jiraatu eenyu? Ummatuma muumintootaa warra hamtuu fi toltuu hojjete kanaafi. Walwaznu jechuun madaalli Yawma idin guyyaa qiyaamaa tana lakkuu jechuun sirruma. Faman saqulat jechuun nama ulfaatte mawaaziinu, tayyee qixxeen hujii isaa ta kheyriidha nama ulfaatteefiya. Mawaaziinu jechuun madaalli hujii isaa ta kheyri'i nama ulfaatteef. Faulaa'ika isaan suni humul muflixuun, milkaa'oon isaanuma. Warri fatanaa teenya dabru jara sani jechuudha. Waman khaffat jechuun namni duraa salphatte, hayyee haffallatte mawaaziinu, hayyee dhugaadha madaalli hujii isaa ta kheyriidha. Faulaa'ika isaan akkasii suni alladhiina khasiruu anfusahum, warra lubbuu isaanii hoongawani, bimaa kaanuu waan ta'aniif jecha, biaayaatinaa yazlimuun, ayata quraana keenyaa, yazlimuuna jechuun yakzibuuna, ka kijibsiisan waan ta'aniif. Yazlimuuna jechuun waan ayata quraana keenyaa arrabsaniifi jechuu, yookiinis zulmii jechuun ammatti amanuu diduu san, isumaa arrabaan tuttuquu san jechuudha. Bimaa kaanuu biaayaatinaa yazlimuun, waan ayata quraana keenyaa kijibsiisaniif jecha. Walaqad makkannaakum jechuun wallaahi nuti dhugatti isiniif ni mijjeeysine, fil ardi jechuun biyya Makkaa tana keeysatti, yookiin fil ardi dachuma addunyaa tana keeysattu. Wajaalnaa lakum isiniif ni goone, fiihaa jechuun dachee tana keeysatti, maayisha waan jiraattaniin. Qaliilan maa tashkuruun, xiqqollee nan galatoonfattaniisa jee jedhamma. Rabbiin tawbiikaaf jaa jechuudha. Taadiid amma isaaniin lolu jira jechuma. Qaliilan maa jechuun xiqqumallee, hayyee, tashkuruunaan nan galatoonfattaniisa. Walaqad khalaqnaakum jechuun wallaahi dhugatti nuti isin ni uumne. Summa sawwarnaakum jechuun eegana ammaatis footoo teeysan, boca keeysan ni sirreeysine. Summa qulnaa, eeganaa ni jenne maasiisi, lil malaayikati jechuun malaayikaadhaan ni jenne, usjuduu li Aadama jechuun Aadamiif sujuuda jenne. Malaayikaa jenye kabajaa teeysan kunoo nuti malaayikaa hunda isinii sujuuchifne. Fasajaduu jechuun ni sujuudan malaayikonni, illaa Ibliisa jechuun sheyxaana waan hin ta'iyya, hayyee, lam yakun inni hin taane, mina saajidiina, warra isaa sujuude irraa hin taane. Maaliif jecha ni boone jechuun inni. Qaala jechuun ni jee Rabbiyya, maa manaaka jechuun maaltu si dhoorke, allaa tasjuda jechuun sujuuduu maaltu si dhoorke jaaya. Laa kana silaa godhi jechuun maa manaaka maaltu si dhoorke, an tasjuda jechuun sujuuduu maaltu si dhoorke, idha martuka yeroon si ajaje san maaluma sujuuduu si dhoorke? Mee reason dhiyeeffadhu. Qaala jechuun ni jee shayxaanni, ana khayrun minhu jechuun naatu isarra caala. Akkamitti jennaan, khalaqtanii na uumte, min naarin jechuun ibiddarraa na uumteeti, wa khalaqtahu jechuun ammoo Aadamni uumte, min xiinin, horofarraa uumtee jee jechuudha, biyyee jiituurraa uumte. Amma reasoniin inni dhiyeeffate kun logically fudhatamummaa hin qabu jedhan. Akkamitti jennaan, ibiddi waa gubdee waa balleessitiin beeku jechuudha. Ammoo biyyeen wahi magarsiti jechuuma. Wanni ibidda amma inumaa hin jirtu. Biyyeen wahi magarsiti. Aadam kunoo waan waa magarsuu sanirraa uumame. Saniifuu reasoniin inni dhiyeeffate reason sirriidhaa miti. Qaala jechuun ni jee Rabbiini, faabix jechuun eega kana taate bu'i jemma, minhaa jechuun jannata tanarraa bu'iya. Famaa yakuunu laka, siif hin fakkaatu, an tatakabbara fiya, jannata tana keessatti boonuun hin fakkaatu ya. Ajaja kiyya diddee boonuun jechuudha. Akkasuma maatiis uumaa dhaan an uumee sujuudiif sin jeesan sanirree guddifte maatiiti as keessa boonuun hin ta'u. Takabbura jechuun maalimee? Baxrul haqqi jechuun haqa didanii, waqamxunnaatiin nama xiqqeessuudha. Haqa fudhachuu didemma inni. Famaa yakuunu laka jechuun famaa yanbagii laka, siif hin fakkaatu, an tatakabbara fiihaa, jannata sana keessatti boonuun. Fakhruj jechuun bahi, bahi, innaka min assaagiriin, ati warra xiqqeeffamurraa bahi. Eega if guddiftetti xiqqaatuu qabdaa, ati deemi jemma Rabbiin. Caaree gaachirraayi caarameen kun maatii tooruma san taa'eeti isa kan amma itti hidhate jechuudha. Achuma taa'ee tooruma saniin maatii deebi'ee waswaasuu taagaa inni. Qaala jechuun ni jee yeroo tana, anzirnii yaa Rabbi, qabanaa qabi, qaaxaroonaa godhi, ilaa yawmi yubaasuun, hanga guyyaa kaafamaniitti. Maaliif tana gaafate dhiiroo? Du'a dheessu jira jechuudha. Eegasiifuu eegaan jalladhe bakkumaan gaya, umrumaan irra dheerachuun naa gaariidha. Halaa haraam yoo nyaatan garuma guuttatan janamma. Saniifuu ilaa yawmi yubaasuun, hanga guyyaa kaafamanii sanitti qabanaa qabi jeejan. Qaala jechuun ni jee Rabbiini, innaka minal munzariin, ati warra qaba qabamurraayi hayaa jee nama Rabbiyya. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal jee Rabbiin ayata tokko keessatti. Kadhaan kaafirtootaa dhabama malee hin taane je. Suni ta guyyaa qiyaamaati jechuudha. Ta addunyaa tun takka takka tataatuuf ni jirti. Yookiin isuma kanaa'u fedhinnaa isaan guunneef ija nama. Ilaa yoomil waqtil ma'luum jeen amma isumaa'u jalatti as bute jechuudha. Saniifuu taargeetiin isaa isaaf hin guutamne isuma kanaa'u yaa. Qaala jechuun ni jemma sheeyxaanni fabimaa aghwaytanii wooma na jallifteefuu yaa. Laaquudanna lahum jechuun ilmaan namaa kanaaf niin taa'a. Siraaxakal mustaqiima karaa kee ka sirrii san keeysaan ta'a jemmaasiis. Karaa moggaan ta'an jenne ma inni karuma deemu hoffeeysuma deemu kana kee taa'eetiin irraa maysa. Hayyee karaa kee ka qaceelloodha karaa kee diriiraa san keeysaan taa'a. Salaatuma keeysaan seena je. Zakuma keeysaan duraa seena hajjuma keeysaan duraa seena ibaaduma beekamtuu san kee dhaqeetiin irraa maysa jemma. Hayyee summa la'aatii annahum eeganaa isaanitti niin dhufa. Min beyni eydiin fuulduree isaaniitiin ittiin dhufa. Wa min khalfihim jechuun duyda duubbee isaaniitiin ittiin dhufa. Waan eymaaniin mirga isaaniitii fi waan shamaa'iliin bitaa isaaniitiis ittiin dhufa jemma. Garayyuuniin marsa. Walaa tajidu jechuun hin agartu. Aksarahum irra hedduu isaanii shaakiriin warra si galatoonfatu hin agartu yaa. Gamaa gamanaaniin dubbii itti fakkeessa jechumma. If dura deemuus if duuba deemuus kara mirgaatii kara bitaaftii sammaasiis akkasitti ittiin dhufa. Gara gubbaatiin itti dhufan jennee jan ammoo rahmata rabbii irraa qabuu hin danda'u jayya. Qaala jechuun ni jee rabbiin ukhruj jechuun bahi maasawa dhiisi. Minaa jechuun jannata tanarraa bahi. Maz'uuman jechuun arrabsama haala taateeni. Maz'uuman jechuun yaani mazmuuman jan arrabsama haala taateeni. Madhuuran jechuun maxruudan darbama haala taateen arrahmatina. Rahmata keenyarraa darbama haala taateen bahi. Laman tabi'aka disipiliinan qabdu jechuudha. Saniifuu laa waraqaa inni chii baheenis akkan qabdu jechuudha. Hayyee laman tabi'aka jechuun nama si jala deeme. Minhum jechuun ilmaan aadamirraa nama si jala deeme. La'amla'anna jechuun niin guuta. Jahannama jechuun jahannamni hin guuta. Minkum ajma'iin isinuma cufarraa hin guutaa deemi. Saniifuu ati gara warra azaabaatti ummata nama guuru ta'uu qabda jechuuf deemama rabbiin. Wa yaa Aadamu uskun jechuun yaa Aadamow. Wa qulnaa jechuun ni jenne. Yaa Aadamu yaa Aadamow uskun taa'i jenneeni. Anta wa zawjuka aljannata sii fi haati mana keetiitis yookiin sii fi niitiin teetis jannata keessa tattaa'a. Fakulaa jechuun nyaadhaa min haysu shiituma garuma feetanii nyaadhaa jemmalaas ooyiruun bal'oo ta'uu garsiisu jiramma. Barakaa qabaachuu sii garsiisu jira. Feetan asiichi feetan gamasii as feetan gadii ol nyaadhaa bakkuma feetanii nyaadhaa jee. Walaa taqrabaa immoo hin dhiyaatinaa. Haazii shajarataa muka takkitti tanatti hin dhiyaatinaadha. Fatakuunaa duubaas ni taatani. Mina zaalimiin jechuun warra lubbuu fi miidherraa taatan. Muyni sun dhiiroo tami. Muka san nuu himuu keessa faayidaan jirtu inumaa hin jirtu janamma. Saniifuu rabbiin muka kana nuuf hin himne. Wantoota namni gariin dadarbatu dhugaan seen jechuu atimma. Gariin qamadii ja. Kuunis uum biraa dhiyeeffata. Namuu kuma isa fakkaate haasawaa yaa. Maal? Wani lubbuun namaa feetu martuu ni jirti jee. Ahaa, sun deebii ganaa deebinu keessatti bar. Ta duraanii sanii mitimma. Kasiimi? Eh? Hoggaa jannata seenan ganaa jee fiicharitiin haasayu rabbiini maa yashaa'uuna jedha inni nu waan fedhan achitti harkachuu danda'an jechuudha. Waan feete ni hirkatta. Feetu waan feete feetaati ni hirkatta achitti. Fatakuunaa jechuun duubaas ni taatanii min azzaalimiin warra lubbuu teessan miidha irraa taatayya. Fawwaswasa lahumaa isaan lamaanitti ni hasaase. Asheeyxaanu jechuun sheeyxaanni isaanitti ni hasaase jayya. Amma sagalee ol fudhatuu dhiise laawwilii. Amma keeysuma isaanii kana galeetuma liyubdiya lahumaa akka isaanitti mul'isuuf. Amma inni wanni itti hasaaseef laamattiin laamal aaqibaadha jedhaniin amma. Booddee dubbiin odoo deemtu akkas taatee jechuudha. Rabbiin waan beekuu fi jalaa hime jechumma. Inni hoggaa saniif nasihaa yaaduuf jira malee huccuu tanaan isinirraa baasa jechuuf itti hasaasutti hin jiru jechumma inni. Liyubdiya lahumaa jechuun laamattiin laamal aaqibaadha. Booddee akka isaanitti mul'attuufi maa wuuri'a anhumaa wanni isaan lamaanirraa dhoyfame min soo'aatihimaa jechuuni hayyee qaama saala isaaniirraa yookiin hammaataa isaaniirraa hayyee hammaataa qaama isaaniirraa wanni isaanirraa dhoyfame sun maa wuuri'a jechuun maa sutira jechuma Wanni dhoyfame sun anumaa isaan lamaanirraa min sowaatii mahammaataa isaan lamaanirraa waqaala jechuun ni je'eeni maanaakumaa rabbukumaa rabbiin keeysan lamaan isin hin dhoorkine anaazii shajaratii muka tanarraa isin hin dhoorkine illaa an takuunaa malakeyni malaayikaadha taataniif maleeya illaa karaahiyataa ji'e jechuu laalammagaa saniifuu alkalaamu alaa sumudaaf hin jedhan ayyee jibbeeti malee malakeyni malaayikaa ta'uu keeysan lamaan jibbeeti yoo muka kana nyaattan malaayika taatanii akka isin malaayikaan taane jechuuf isin dhoorke oo takuunaa yookiin taataniidhaaf malee min alkhaalidiin warra jannata keessatti hafeerraa taatayya ilmi namaa bakka bareedduu takkaa deemuun fedhu jechuudha saniifuu jannata kana keessatti warra hafurraa taatanii wafii qiraatiin malikeyni jetti jan illaa an takuunaa ni taatanii jibbeeti malikeyni jechuun mootota lama taatanii saniifuu ilmi namaa kun mootummaa waan isaa barra fedhuuf tana dhageenyaan gurri isaan lamaaniitu dhadhaabbate jechuudha oo takuunaa yookiin taataniif malee min alkhaalidii warra jannata kana keessatti hafirraa taatayya achi keessatti immoo wanni dhoorkamu takka illee achi keessa hin jirtu ilii san hundeen buqqaasanii darbuun dhabanii yookiinis hirreeffamuun oolu innis Adamu sheexaantichi kamittichi deebi'ee yaalamada tana dubbiin ajaa'ibaa asirratti qissaa Israa'eliyyaa haasawaa ummanni ni qissaan sun qissaa Israa'eliyyaadha jaan jawweedhaatiitu liqimsee jechuudha fuudhee akkasitti seenee jannata keessa seentee haqqiftee haqqisaan jannata keessaa maal godha hoo? Rabbi dhorkee akkamiin shawwaditu? Ee bakka siin jaagaa'e qissaan qissaa Israa'eliyyaadha waa walitti hin deemne takka tan amma dandeettii waan kanaa rabbiin ni kenneef ijaan inni halaaluma dhaabbatee jannata alaa achi keessatti waswaasuus ni danda'a jechuudha. Yookiin innummaan umma dura meeshaa guurateen kunne sooruma san jira jiin je achuma jiraatee guyyaan bahammoo gana jaraa wajji caaramuu ta'a jechuudha innummaanuu bakka takka isaanummaan cuftinuu ganachi yaa'u ta'anii. Ayyaadha. Azaabaa fi jannata malee iddoon biraa akhiratti moo ni jirti aaraafis numa jiru ree jidduu tana gaara aaraaf jedhanii bakka namni irra taa'u miti abadu hanqa yerootiif temporarii hanqa yeroo achumarra teeyseeti eegana gara jannataa warri fe'amuus ni jira jechuudha warri hamtuun isaaniitiif toltuun isaanii wal qixxaatte yeroodhaaf achi gubbaa jiraatu ta'an ganaa soyna sanamma waqaasamahuma isaan lamaaniif ni kakate isin hundinuu bu'aa jeen amma rabbiin ahaa innummaan hin baanee jejjennee jechuu jira baramma hin baane tooruma sani achuma keessa jiraa jechuu baati isaa tarraa booda aadam fa'aa wajji ganaa ba'u ta'a ayyee yeroo sanii fi waqaasamahuma isaan lamaaniif ni kakate inni aniin kun lakumaa isin lamaaniif lamina naasihiin warra toltuu yaadurraahi hamtuu isinitti yaaduwani namnummaan nama shawwaduu barbaadu nama kee ta'eetuma sit dhufa jaanamma fadallaahumaa jechuun isaan lamaan ni mucucaachise yookiin fadallaahumaa biguruuriin aboo sobaan isaan ni mucucaachise isaayya ni shirgigaachise yookiin ni kololaachise achirraa ni baase jayya maal godhe dhiiru waan san ni hojjisiise jechumma fadallaahumaa jechuun isaan lamaan ni nyaachise biguruuriin daguudhaan sobaan shawwadaadhaan isaan ni nyaachise amma jalqaba innummaanuu aadam kadhatee kadhatee dadhabee isarraa wahuu fuudhuu dadhabee karaa hawaa deebi'e janamma yeroo garii maal godha mastawaatii fidee dura qabeeti laal aadam kana akka waan si malee jaartii biraan qabnetti fakkaattii milaali jechi keessatti isii nama shaakana gootee boocheetti anaa jechuuf hin beektu jan achi keessa laaltu kunoo tanaa wajji oolaa guyyaa si dhiisee jechuudha saniifuu inni kun suma jiraaf irraa eeguu qabda muka tokkos kayoo isa nyaattan as keessatti isin haftan kayoo isa nyaattan ammaas malaayikaa taatan tokko jira isa sanis nyaachuu didee nyaachisuu qabdaa jeen amma jijjiiramte gaammoo wilii isiiniis hoggaa inni galgala dhufu hasaasiin eegalamte wilii hasaasiidha bakka oduma akkasiitu itti naqxe jan amma haawaatiitu aadam akkas godhee har'a dubartiin dhiira shawwaduu dandeessi malee silaa isiin akkas godhuu baatte dhiirtiin shawwadamtuu yaa dhiira jabduu feete hunda galgaluma kana waa meeqatti hasaastii jaarsi ganama ajjeechaa ta'us jannata keessatti Jannata keessa ilmaan hin jiran inuma. Achii gabbaanii ganaa horuu ta'anii. Falammaa zaaqa shajarataan hoggaa muka dhandhamayya. Badat lahumaa isaan lamaanitti ni mul'atte. Soo'aatuhumaa jechuun hammaataan isaan lamaanii. Ayyee bakki nama qaanfachiiftu sun soo'aatuhumaa jechuun oowraan isaan lamaaniitti mul'atte. Duraan maal uffatanii jiran dhiiroo? Duraan wanni uffatan jaamma shariin akkanuma Rabbiin ifaa tokkotti kaaye jechuudha. Bareedinuma tokko walirratti arkan malee hammaataa qaama isaanii kanan arkanii jaan. Warri gariin maal jammoo qeensuma kanaatiitu akka jiru qaama guutuu wal ga'ee jira. Akkasin Rabbiin qeensarraa maree fixee hanqanuma qofa irratti hambisee fi kunoo yaadadhaa jechuufi. Saniif umma salaata keessa gizee dhaabbattu yoo sheeyxaanis waswaase bakka tana yoo laalte ni'imaa jannata hanqa kanaa sirratti hafee ni quutaa jaa gariin amma lakkii oomoolis hin deemne wal qabsiisu jiranii. Falammaa zaaqa shajarata muka san hoggaa dhandhaman badat lahumaa isaan lamaanitti ni mul'atte. Soo'aatuhumaa jechuun hammaataan isaan lamaanitti mul'ate qaama isaaniirra. Waxafiqaa jechuun ni seenayya. Yaqsifaani alayhimaa jechuun fitti mamaxxansu seenan. Min waraqil jannatiin baala ooyruu saniirraa fi maxxansu seenan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa Rabbiin isaan lamaanii isaan lamaanitti ni lallabe. Haawaa fi Aadamitti alamanaakuma isaan isin lamaan hin dhoorkine. Antilkuma shajaratii muka teeysan muka teeysan tanarraa jechuudha. Isaan lamaanii dubbatu jira laalamma. Muka teeysan tanarraa isin hin dhoorkine isaan. Waaqul lakumaa isin lamaaniin hin jenneehi. Inna sheeyxaana sheeyxaani lakumaa isiniif aduwwun mubiin jechuun xilaata dirree taa'uu ka dhokatee miti isiniin hin jenneehi. Aduwwii teeysan guddaadha. Jee isinitti himne akkamitti duruu irraanfattan jeemma. Amma gaa dogoggora fi harkanii qaalaani jan yeroo tana. Rabbanaa yaa Rabbii keenya. Zalamnaa anfusanaa jechuun lubbuu teenya nu maatiitu if miidhe. Wa in lam taghfir lanaa jechuun yoo dhiifama nuu godhuu baatte. Wa tarhamnaa yoo nuu toluu baatte lanakuunanna nuti ni taana. Min alkhaasiriin warra hoongawe irraa taana. Ayyee zalaalamitti jan. Qaala ni jeen amma Rabbiin ihbixuu bu'aa jemma. Ayyee baadukum gariin keeysan libaadin jechuun gariidhaaf aduwwun xilaata haala taataniin bu'aa jechuudha. Bakkitti xilaanni yookiin diinni wajji jiraatu asii miti dachiidha bakki qophooyte kuunoo achi gadi gabbu'aa jeeni jedhamma Rabbiin. Sheeyxaannis wajji jiraa jechuudha yeroo tana. Ihbixuu jee waawattii jammiidhaa fide jechuudha. Ihbixuu bu'aa baadukum gariin keeysan libaadin gariidhaaf aduwwun xilaata haala taataniini ilmaan keeysanis fuula dura akkanuma wal xilaateeffatuu taayya. Walakum jechuun isinii taatuudha. Filardi jechuun dachii keeysatti mustaqarrun jechuun bakki qubsumaa isinii taatuudha. Wamataa'uun qananiin isinii taatuudha ilaahiin hanqa jiruu teeysaniitti hanqa qaaxaroodhaati bakkatti dhaabbattuun beeynu gaa rabbumaa beeka malee. Qaala jechuun ni jeen Rabbiyya. Fiihaa tahyuuna jechuun achi keeysa jiraattan dachii san keeysa. Wafiihaa tamuutuun achuma du'u teeysan ammaasiisi. Waminaa tukhrajuunaan dachuma sanirraa baafamuu teeysan. Eenyu baanee ture? Sheeyxaanaa fi isaanis walumaan itti dubbachuu jira dhiiroo. Ayyamma fiihaa tahyuuna uma jeen magaa jaruma cufaa'uu baana. Yaa banii Aadama jechuun yaa ilmaan Aadam jemma Rabbiin garagalee. Qad anzalnaa alaykum jechuun isiniif ni buufne. Samiirraa buusee dhiiroo. Anzalnaa alaykum jechuun khalaqnaa lakum isiniif uumne. Anzalnaa alaykum jechuun isiniif qopheessine. Libaasan jechuun uffata akkuma isinirraa maranne sanitti hin dhiifne eegana uffata biraatiin maatii isinii qopheessine. Yuwaarii jechuun ka isinirraa dhoysu. Soo'aatikum jechuun hammaataa keessan ka isinirraa dhoysu isinii qopheessine. Wariishan jechuun uffata miidhaginaatiis ammaasiya. Amma laa uffata howraadhaan sattarachuudhaaf tolu. Wariishan jechuun akkasuma maatis uffata bareedinaa jechuuf deema. Saniifuu uffanni immoo gosa lamaa jira jechuudha. Walibaasu taqwaa garuu immoo je. Walibaasu taqwaa jechuun uffata keessatti Rabbi sodaattaniitiitu. Zaalika jechuun sanii sanumaatiitu khayrun irra caala. Uffatuma sanuu uffattanii yoo Rabbiin sodaattan irra bareedaadha. Yookiin idaafaa sana idaafaa bayaaniyyaa godhiyyan. Walibaasuun uffata innummaanu huwa taqwaa jechuun sodaa Rabbii ta'e saniitiitu. Uffata innummaanuu sodaa Rabbii ta'e jechuu. Soduma Rabbii sanuu akka uffataa godhe jechuun Rabbiin. Walibaasu taqwaa zaalika khayru yaa. Uffata innummaanuu Rabbi sodaa ta'e saniitiitu. Khayrun jechuun irra isinii caala. Sodaa Rabbii qabaadha hanqa jiraattan addunyaa keessa. Dhaalika jechuun kan amma himne kun min aayaatillaahi jechuun gorsa rabbii irraahi. La'allahum yadhakkaruunaan akka isaan gorfamaniif jechatti himna nuti ilmaan namaatti. Wariishanii maali? Wariishan jechuun uffata miidhaginaa jechuudha. Uffata bareedinaa, uffata jijjiirrattee deemtuu jira jechuudha. Eeyyuwa. Booda ilmaanummaan isaanii tooggaa gad deeman waliif diina ta'uu ta'an jechuudha. Qaabilii fi haabiluu wal ajjeesuu ta'an jechuudha. Taganaa dhufaa jirtu san hundatti akeeku jiraa jedha Rabbiin. Sheeyxaanaa fi nama qofaa miti namnummaan ofumaafuu gariin isaanii gariidhaaf diinaa jechuu akeeke jedha Rabbiin. Ayyuwa. Ee tokkichi kadhate guddaan sun ni jira. Hanqammaa ni jira hanqa guyyaa qiyaamaa jiraachuuf ta'an hanqa afuuffaa garriidha. Ta addunyaarraa nama galchituu sanitti jiraateetuma ilmaan horee cifraa isaa heddummeeffateetuma jiraata inni. Ilmaan isaa dhumti. Hawwasan Allahu alam rabbumaa beeka. Abaduu haayyama gaafate guddaa sani malee xiqqoon to'ee abaduu namaa wajji dhumti haa waqaala qariinuu yaamima qariina jechuun kasi wajji dhalatee si wajji du'u jira jedhan. Sheeyxaanummaan wajjummaa hiriyaa qabdatu. Isin sumaa wajji kaaffee saqqala. Sumaa wajji doormii sirafa. Wajji bakka hunda dhaqa inni. Yaa banii Aadamaa yaa ilmaan Aadamu. Laa yaftinaannakum jechuun isin hin jallisiyya. Asheeyxaanu jechuun sheeyxaanni isin hin jallisin. Kamaa akhraja abawaykum jechuun akka haadha abbaa keessan baase sanitti. Minal jannati jechuun jannata irraa akka baase sanitti. Sheeyxaanni isin hin jallisin ifirraa eegaa jemma. Yanzi'u jechuun fuudhee jechuun akkitti baase kana jechuuf deemama. Yanzi'u jechuun fuudhee anuumaa isaan lamaanirraa fuudhee akka baase sanitti. Libaasa'umaa jechuun uffata isaan lamaanirraa fuudhee jechuudha. Liyuriya'umaa jechuun isaan agarsiisuudhaaf jecha. Soo'aatiimaa jechuun ooraa isaan lamaanii yookiin hammaataa isaan lamaanii isaan agarsiisuudhaaf jecha. Ayya uffata isaanirraa fuudhee badii adda addaa hojjisiisee akka achi keessaa baay'isanitti. Innahu jechuun sheeyxaanni kuni yaraakum jechuun isin harka huwa isaa fi waqabiiluu jechuun gosti isaa sunis yaa waqabiiluu isaa fi ilmaan isaatiif jechuun saniifuu sheeyxaanaa fi shayaaxiinni yookiin jinniinis isin harkanii mineeysu laa tarownahum jechuun bakkuma isin isaan hin garreerraayi isaan isin harkanii isin dandeettii isaan harkuudhaan qabdan jechuun ijji teessan isaan ammoo ija isaaniitiin isin harkuu ni danda'a. Uumaa rabbiin isaan irratti uume san irratti nuti inumaa arkuu hin dandeenyu jedhan. Namni imma jinnii uumaa rabbiin irratti uume san irratti hin arke jee sheeyxaanaan uumaa rabbiin irra uume sanitti arke namni jee kaafira jedhan. Maaliif jechu quraana kijibsiisee jechuudha. Innahu yaraakum huwa jechuun sheeyxaanni isin arka. Waqabiiluu jechuun eeywa oolaadu isaa fi ilmaansaa. Mineysu laa tarownahum bakka isin isaan hin agarre irraa isin arkayya. Innaa ja'alna shayaaxiinaa nuti jara shayaaxiinaa sanni goone oowliyaa'an jaalalloo goone lilladiina laa yu'minuun warran amanne saniif jaalalloodha. Jaluma deemeeti wooma isaan fedhan san hojjetaniif jechuma jarri kuyyoo. Eeyyuwa. Ahaa hin arkan kun immoo akka inni mul'anne beekamaadha kun. Ijmaatii tura jira waliigaltee ulamaa isin ni jirti maasiis. Saniifuu nuti shayaaxiina akka rabbiin uume san irratti arkuu hin dandeenyu. Eeyyuwa. Sawwaramteeti gaa jijjiiramuu dandeessisiin. Jawween ni jijjiiramti, mukan ni jijjiiramti, bineensa ni taati, harree ni taati, beeladaa ni taati. Uumama hunda jijjiiramuu dandeessi. Namaas ni fakkaatti maas. Saniifuu isin tashakkula qabdi jechuudha. Akkamitti beekan duuba akkas taate? Jawwee fi namaa fi wanni maaliif beekan? Maaliif idda beekanii? Maa qorannaa isaaniitti maaltu nu ga'e riisarchii hojjedhu itti feete? Maal? Mukni sun warra sheeyxaana gabbaruutu gabbara jechuudha. Ahaa. Ahaa. Hunta tanaa jinni imma isii bineensa faa waraabessi faan amma yeroo garii qabeen nyaata faa nama jijjiiramtee isii baqattu faa arkuu ni danda'an dhugaa kun. Kan amma asirratti Imaamu Nawawiin faa maal jedhan, namni jinniin namaas fuudhuu ni dandeessi, namninis isii jijjiiramte san fuudhee jaartii godhachuu ni danda'a jedhan. Kun wanni kana arkamee jira, riisarchiidhaan qorannaa adda addaatiin irra gahamee jira jedha Nawawiin. Ee, jinnii fuudhanii. Ee, ilmaan jinnii irraa dhalate jidduma sanatti jinni ta'an unoo jinni ta'an jaa kun waan harkeetiin jaa. O jara hedduun itti naasa'in uummanni isaa. Sheexaanni abbaa isaaniiti. Isaan keessaa warra jallatan shayaaxiina jedhaniin. Haqa ceelen ammoo muslimtoonni ni jira jechuu isaanuma keessaa. Beekamaa mi? Sheexaanuma sheexaana jee maqaa qabu keessaa ummaatiisi. Kan Nabi Muhammad wajji dhalate sun tokkicha san Rabbiin naaf islaamiiti jee ergamaan. Jannatti hin seene jechuudha. Waan naa minnal muslimuuna ومن القاسطون jee. Suuratu Suleymaan meessi achi gaditti suuraa ganaa gadi gayyaanee haasa'u teenya amma waan bu'aan booda gaafateef duraan fitina sitti. Eeyyoo. Eeyyoo. Sheexaanni yoo tokkichuma san toore moo haadha manaa qabaa tayyuu gaafatammaa si jennu. Allah. Kan amma dandeettii wannaa Rabbiin kenneef jedhan isa. Qaama saalaa lamaanuu qabaachuu asii fi asirraa qaba jedhan. Akkumatti walirraa horaa. Isumaaf daldalaa jedhan. Washaarikum fil amwaali wal awlaadi jedhe Rabbiin ammaa ta'e. Jaruma shayaaxiinaatu bakka jara mushriktootaa kana wajji horii jee. Jara munaafiqtootaa kana warra isaattis wajji ida'amii bakka wanni ati wanni isaan hojjetan hundi ta'ee taatu wajjuma jiraadhu, horiis ta'e ilmaanis ta'e wajjuma qabaadhu faa ja'an ammaatiis. Eh. Eh. Eh, tashakkula qabaateeti innummaanuu ni jijjiirama jennee mi? Allah, wallahi gaafa sichiin jiru ani fifuun beeku.